Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo, Amiin. Jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, innis kan isin jaallatu, araarsummaa giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiitti amantanii gaaddisa mana qulqullummaa jalatti kan walitti qabamtan, Waaqayyoo caalchisee kan isin jaallatu hundumti keessan nagaa fi jaalala Waaqayyoo keenya Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kan bu'uuramte, dhiiga isaatiin kan ijaaramte qulqulleettiin mana kiristaanaa nagaa nu gaafatti. Akkam bultanii, akkam ooltanii, akkam galgaleessitanii, akkam yeroo kana geessanii. Maqaan Waaqayyoo baraa hamma baraatti kan galatoome nuuf haa ta'u. Giiftii teenya qulqulleettii Dubroo Maaramii Daawitiin jireenya keenya ittiin arganne, gara gaarummaatti kan ittiin ceenee, maqaan ishee baraa hamma baraatti kan galatoome ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Egaa barnoota keenya kutaa 40ffaa isa darbe keessatti boqonnaa 4 ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii kan jedhu wal faana ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Keessumaa ayyaana jechuun guyyaa adda bahe, guyyaa kabajame, guyyaa ayyaanni Waaqayyoo itti mul'ate, guyyaa kabajni Waaqayyoo itti bahe, guyyaa raajiin Waaqayyoo itti raawwatame akka ta'e wal faana ilaalleetti. Bu'uura abbaan keenya Daawit faaruu 118 lakkoofsa 24 irratti guyyaan Waaqayyoo dhaabe isa kana, koottaadhaa isatti gammannaa, itti gammaduu keenyas ni dhageessisna jedhuun manni kiristaanaa galateessaa faaruudhaan, qiddaaseedhaan gammachuu ishee akka dhageessistu, hojiirraa boqachuudhaan, yaadannoo taasisuudhaan, hojii gaarii hojjechuudhaan, wangeela barachuudhaan gammachuu ishee akka dhageessistu wal faana ilaallee, kakuu moofaa keessattis seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 sanbata torbaffaa yookaan immoo guyyaa torbaffaa sanbata kabajuun akka irra jiraatu bu'uura Sillaaseen uumamtootatti himeen, uummanni Israa'elootaas ayyaanota garaagaraa kabajaa akka turan, bara kakuu haaraa keessa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bu'uura qulqullichi Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 41 wangeela isaa irratti barreesse ayyaana Faasikaa kabajaa nu barsiisaa, ayyaana kabajuu akka qabnu akka nutti himaa ture kitaaba qulqulluu bu'uureffannee ilaallee turre. Kutaa 41ffaa har'aa keessatti ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii muraasa wajjin ilaallaa. Waaqayyo akka nu barsiisu, akka nu gargaaru jaalala isaa nuuf haa ta'u. Abboota darban raajota, duuka bu'ootaa fi barsiisota beektotaaf icciitii kan ibse, nuufis icciitii nuuf ibse akka nu barsiisu jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Amiin. Kutaa 41ffaa ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii. Kutaa 41ffaa ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii. Egaa akkuma beekamu ayyaana kan kabajnuuf guyyaa raajiin itti raawwate, guyyaa qulqulloonni Waaqayyoo raajii itti raawwatan, oolmaa Waaqayyoo qulqullootaaf oole, guyyaa itti yaaddannu, guyyaa kabajamaa, filatamaa fi adda bahee galateeffame akka ta'e wajjin ilaallee turre. Kanuma bu'uureffachuudhaan haadha Waaqayyoo kan taate, abidda waaqummaa garaa isheetti kan baatte, kirubeelii fi suraafeel caalaa simboo miidhagaa kan qabdu, abiddi waaqummaa kan isheen gubne, kirubeelii fi suraafeel teessoo Waaqayyoo baatanii otoo jiran, isheen garuu samii lammaffaa teessoo Waaqayyoo taate, Waaqayyooma abidda waaqummaa garaa isheetti baattee kan jirtu giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramii ayyaana ishee akka kabajnuuf qannoonaadhaan manni kiristaanaa keenya qulqulleettiin nu ajajji. Walumaa galatti ayyaanni giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii bu'uura raajii Maaramii irratti kaa'ameen 33dha. Isaan keessaa gurguddoon 7 akka jiran wal faana ilaalla. Isaan keessaa gurguddoo kan ta'an, eenyu irraanfachuu kan hin qabne, kabajuunis dirqama akka ta'e ayyaanota gurguddoo 7 wal faana ilaaluudhaaf yaalla. Waliigalli isaa ayyaanota gurguddoo 33dha. Madda isaatiif raajii Maaramii dubbisuu dandeenya. Egaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii waggaa fi ji'atti qoodamuudhaan ayyaanota kabajaman ni qabdi. Manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoos ayyaanota kana gammachuudhaan, faaruudhaan, ililleedhaan ni kabajji. Sababni isaas kitaabni qulqulluun
qulqulluu Phaawulos kan barreesse gara warra Roomaa boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irratti kabajni kan ta'uuf kabaja laadhaafi jedha. Giiftii qulqulleettii dubroo maaramiidhaaf kabajni akka ta'uuf namootarraan kan hafe seexannis ni beeka. Giiftii qulqulleettii dubroo maaramii kirubeelii fi suraafeel ilaaluuf baachuus kan hin dandeenye garuu teessoo isaa kan baataniif garaa isheetti waan baatteef kabajni isheedhaaf ni ta'a. Oolmaan isheen addunyaa kana hundumaaf ooltes hin lakkaa'amu. Oolmaan ishees amantaadhaaf qoodamee kan kenname miti. Warri ganan, warri shakkaniif warri amanan hundumtis oolmaa isheetiin fayyaniiroo kabajuun dirqamadha. Kana bu'uureffachuudhaan abbaan keenya qulqulluu Daawit guyyaa Waaqayyo dhaabe kan kabajnu oolmaa Waaqayyo nuuf oole yaadachuudhaan akka ta'e kan irraa barannu. Giiftii qulqulleettii dubroo maaramiin hagayya 7 guyyaa garaa haadha ishee qulqulleettii Haannaa keessatti itti hafteedha. Caamsaa 1 guyyaa itti dhalatteedha. Muddee 3 guyyaa gara mana qulqullummaa itti galteedha. Guraandhala 16 guyyaa kakuu araaraa, guyyaa waadaa dhiifamaa, maqaa isheetti kan amanan, araarsummaa isheetti kan abdatan, maqaa isheetiin rakkataa kan gargaaraniif hojii gaarii kan hojjetan, mootummaa Waaqaa akka dhaalan guyyaa kakuu araaraa itti argatteedha. Amajjii 21 yookaan Astariyoo kan jennuun guyyaa addunyaa kanarraa itti boqatteedha. Hagayya 14 guyyaa foon ishee qulqulluun gadaamessa ishee keessatti Waaqa kan ta'e Kiristoos baatan biyyoo itti arge yookaan itti awwaalameedha. 7ffaa hagayyi 16 guyyaa gara samii itti ol baateedha. Giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramii. Egaa ayyaanota giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramii yeroo kabaju walii galli isaanii 33 yoo ta'anis manni kiristaanaa guyyoota 7 kana akka ijootti adda baastee ni kabajji. Kana yeroo jennu garuu isaan hafan hin kabajaman jechuu keenya miti. Raajii maaramii irratti namni isaan hin kabajne yoo jiraate kan qaacarame, kan adda ba'e, aangoo abbootaatiin, humna fannootiin kan hidhame akka ta'e nutti himanii jiru. Kitaaba qulqulluu irrattis nuuf barraa'ee jira. Egaa akkuma beekamu hagayya 7 guyyaa qulqulleettii Haannaan itti ulfoofte yookaan guyyaa giiftii qulqulleettii dubroo maaramiin garaa haadha ishee keessatti itti hafte, akkasumas immoo caamsaa 1 guyyaa qulqulleettii dubroo maaramiin itti dhalatte barnoota keenya dubbii maaramii kutaa 2ffaa fi 3ffaa keessatti mata duree seenaa hidda dhaloota dubree maaram jedhu keessatti ilaalaa waan turreef irra deebi'uun hin barbaachisu. Namoonni irraanfattan yoo jiraattan seenaa hagayya 7 garaa Haannaa keessatti hafuu qulqulleettii dubroo maaramii fi caamsaa 1 dhalachuu giiftii dubroo maaramii barnoota keenya dubbii koorsii yookaan immoo koorsii dubbii maaramii kutaa 2ffaa seenaa hidda dhaloota dubree maaram jedhu jalatti ilaalle deebinee dhaggeeffachuun ni danda'ama. Karri biroo kan nuti ilaallu muddee 3 guyyaa giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramiin gara mana qulqullummaa itti galteedha. Muddee 3 guyyaa giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramii gara mana qulqullummaa itti galteedha. Egaa akkuma barnoota keenya kutaa 2ffaa fi 3ffaa keessumaa kutaa 2ffaa keessatti akka ilaalletti Haannaa fi Iyyaaqeem namoonni jedhaman akkuma Abrahaamii fi Saaraa, akkuma Zakkaariyaasii fi Elsaabeet, akkuma Simoonii fi Aqleesiyaa jechuunis haadhaa fi abbaa Gabra Manfas Qidduus yookaan Aabu'ee ijoollee dhabanii waggootaa fi umrii dheeraadhaaf dhiphachaa fi gidiraa dhiphinaatiin akka turan kitaaba qulqulluu keessatti waliin ilaallee turre. Dabalataan barnoota keenya kutaa 2ffaa keessatti akkuma ilaalle keessumaa qulqulluu Yaaqoob inni xiqqichi akka barreessetti Haannaan mucaa dhabuu isheetiin baay'ee rakkachaa akka turte, akkasumas Iyyaaqeemis mucaa qabeenya isaanii dhaalu ilmoo gudeeda isaanirraa dhalatte itti gammadan fakkaattii isaanii lafarraa dhabu
sanyiin isaanii bakka bu'uu dhiisuu isaatiin gadda guddaarra akka turan waliin ilaallee turre. Egaa Haannaa fi Iyyaaqeem ilmoo dhabanii yeroo turanitti Waaqayyoodhaaf wareega wareegan. Yaa Waaqayyoo ilmoo yoo nuu kennite mucaa yoo ta'e mana qulqullummaa kee keessa lubummaadhaan tajaajilaa akka jiraatu, micayyoo yoo taate leematii warqee hodhuudhaan jirbii fo'uudhaan maggaarajaa yookaan golgituu mana qulqullummaa diruudhaan akka si tajaajiltuuf sii kenninaa jedhanii wareega wareeganii turan. Yeroo kanatti wareega yeroo wareeganitti Waaqayyo kadhannaa namaa kan dhagahu, Waaqayyo fedha namaa kan namaaf guutu waan ta'eef arjummaaf jaalala isaatiin akka samii kan iftu yeroo isheen dhalattus manni isaanii ifaan kan guutame haadha Waaqayyoo samii ifa deesse baa'ifaa aduu argamsiiste qulqulleettii Dubroo Maaramii argatani. Haannaa fi Iyyaaqeem giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii gaara Libaanos gubbaatti dahanii harma hodhaa erga guddattee otoo jaalala haadhaaf abbaa isheen xumurii fi jaalala firaa addan baasiin waggaa 3ffaa isheetti akkuma jedhan mana qulqullummaatiif deebisanii kennuu filatani. Wareega irraaffachuun hin ta'uuti. Waaqayyoo waan ittiin jedhan hin irraaffatu, kan ofii jedhes hin dhiisu, hin gowwoomus waan ta'eef. Egaa giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii jaalala haadhaa fi abbaa ishee otoo hin xumuriin harma sootee otoo hin quufin bu'uura wareega wareeganiitiin mana qulqullummaatiif muddee 3 dabarsanii laatan. Ba'aataa Lamaariyaam yookaan guyyaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam gara mana qulqullummaatti itti galtee jennee kan kabajnus kana bu'uureffachuudhaan. Abbaan keenya qulqulluu Daawit faaruu isaa 44 lakkoofsa 10 gubbaatti giiftii Dubroo Maaramiin akka mana qulqullummaa galtu raajiidhaan dubbatee ture. Faaruu 44 10 yaa mucaa koo dhagahiim gurra kees gara kootti as qabiim na dhaggeeffadhu qalbeeffadhusi gosa feetii fi mana abbaa kee irraanfadhu mootichi miidhagina kee filateeraawoo ittiin jedhee ture. Yaa mucaa koo dhagahiim gurra kees as qabiim na dhaggeeffadhu sirritti qalbeeffadhusi gosa keetii fi mana abbaa kee irraanfadhu mootichi miidhagina kee jaallateeraa ittiin jedhee ture. Egaa bu'uura Daawit dubbateen giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramiin ajaja Waaqayyootiif wareegamtee ajaja Waaqayyootiif wareega taatee gurra ishee gara Waaqayyootti qabdee gosa ishee firoottan ishee fi mana abbaa fi haadha ishee irraanfattee harma haadhaa dhiistee Waaqayyoodhaan filatamtee mana qulqullummaa akka seente abbaan keenya Daawit ni dubbata. Yaa mucaa koo dhagahii mootichi miidhagina kee jaallateera jedhe. Miidhagina kee jechuun qulqullummaa kee, ayyaana qabeessummaa kee, kabaja Waaqayyootiif filatamuu kee, jaalala Waaqayyootiif adda ba'uu kee, addunyaan kun hundumti akka fayyuuf sababa fayyinaa taatee filatamuu keetiif jecha Waaqayyo si jaallateera. Miidhaginni Waaqayyo sirraa jaallate akkuma salphaatti kan ilaalamu miidhagina qaamaa qofaa itoo hin ta'in qulqullummaa, ayyaana qabeessummaa, qajeelummaa laphee, gara laafummaa, garraamummaa fi kanneen kana fakkaatan firii hafuuraa akka ta'e abboonni keenya hiikaan nu barsiisu. Mootichi miidhagina kee jaallateera kan jedhame mootichi Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha. Qulqullummaa ishee ilaalee dhufee ishee keessa buleeraa'oo. Kanaaf sirna qulqulleessaa giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramis yaa Dubroo abbaan samiirra taa'ee gara lafaatti ilaalee kallattii afraniinis daawwatee nu urgeeffatee
kabajaan kan guutame kan akka kee hin arganne kanaafis jaallatamaa ilma isaa gara keetti ergee sirraas nama ta'e jedhanii abboonni akkuma dubbatan Waaqayyo mootichi ishee filate jaallatamaa ilma isaa addunyaa kana fayyisuudhaaf addunyaa akkasumatti gatii tokko malee jaallate ilma isaa gara qulqulleettii dubroo maaramiitti ergee mooticha kan jedhame Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha. Garraamummaa ishee, qulqullummaa ishee, cubbuu malee jiraachuu ishee jaallate. Mana abbaa kee kan jedhame jaalalaaf haadha abbaa kee irraanfadhu. Nyaata haadhiif abbaan kee si nyaachisan irraanfadhu jechuu isaati. Gosa kee jechuun fira kee kan sitti dhiyaatu harma haadha kee, hammannaa haadha kee, dhungoo abbaa kee, jaalala abbaa kee, jaalala haadha kee dagadhuutii gara kana koottu jedhee Daawit giiftii dubroo maaramii hafuuraan akka mana qulqullummaa galtu argee waamatiin ture. Giiftii qulqulleettii dubroo maaramii otoo jaalala haadhaaf abbaa addan baafatiin waggaa sadaffaa isheetti harmootee otoo hin quufin cubbuu tokkoyyuu otoo hin dalagin gara mana qulqullummaa galte. Achi keessaas waggaa 12 jiraatte. Bu'uura kanaanii cubbuurraa bilisa taatee kan nuti jenneen. Qulqulluu Yaareedis kanaafi biqiltuun abaaboon gammoojjii keessatti qoree gidduutti guddatte siidha jedhe cubbuu addunyaa qoree gurguddaa gidduutti abaabdee firii kan buuste ishee akka taate kitaaba qulqulluu irratti nitti dubbata. Kana bu'uureffanneeti waggoota 12 mana qulqullummaa keessa turtee waggaa 15ffaatti akkuma baateen gooftaa ulfooftee isa deesse. Sana boodaas cubbuu hin hojjenne, sana duras cubbuu hin hojjenne qulqulleettidha isheen jennee dubbachuu kan dandeenyus sababa kanaaf. Yeroo isheen gara mana qulqullummaatti galtus ergamaan Waaqayyoo qulqullichi Faanu'eel samiirraa bu'e. Luboonni mana qulqullummaa sana keessa turanis ayyaanni Waaqayyoo naaf baay'ateera, anaaf bu'e jedhanii dabareedhaan yootti deemanis qulqullichi jalaa ol fagaachaa ture. Tarii wanti Waaqayyoon beekamuutiin yaa Haannaa fi Yaaqeem mucayyoo qabattanii dhuftan ishee akka aduu iftu kana qobaatti dhiisatii sokkaa ayyaanni Waaqayyoo isheedhaaf bu'eera ta'a jedhanii yeroo jedhanitti ergamaan Faanu'eel koochoo isaatiin golgee koochoo tokkoon lafarraa ol kaasee koochoo tokkoon golgee yookaan gaarrade nyaata jireenyaa fi dhugaatii jireenyaa ishee obaase. Mana qulqullummaa keessattis soorata ergamootaatiin guddatte. Kanaafi abbaan Hiriyaaqoos sirna qiddaasee isaa keessatti yookaan qiddaasee maaramii keessatti yeroo dubbatu ድንግል ሆይ እንደ ዕብራውያን ሴቶች ወንዶች ያረጋጉሽ አይደለም ያሞኙሽ አይደለ የሰማይ መላእክት መጥቶ አረጋጉሽ እንጂ ድንግል ሆይ የምድርም ከምድርም የሚሆን ምግብን የተመገብሽ ከምድርም የመጣ ጽዋን የጠጣሽ አይደለም በሰማይ ላይ የተሰራ መና ሰማያዊ ህብስተ ሰማያዊን ጠጥተሽ በልተሽ ያደግሽ ነሽ። ድንግል ሆይ የእስራኤል ጎልማሶች ያረጋጉሽ አይደለም ንጹሃን የሚሆኑ በጌታ ፊት የሚቆሙ መላእክት አረጋጉሽ እንጂ jedhe yeroo giiftii qulqulleettii dubroo maaramii irratti bifa garaa nama nyaatuun dubbatu arganna jechuudha. Yaa dubroo dargaggoonni Israa'el kan si tasgabbeessan miti ergamoonni Waaqayyoo warri galataaf tasgabbii Waaqayyootiin jiraatan si tasgabbeessan malee nyaata lafaa dhugaatii lafaa kan nyaatteef kan dhugde miti samiirraa kan ta'e habistii samii ጽዋaa samii kan dhugdeedha xoofoo samii kan sooratteedhaati jedhe giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramiitti dubbata. Waggaa sadaffaa isheetti mana qulqullummaa galtee ergamootaan tasgabbeeffama jirbii fo'aa kadhannaa taasisaa golgituu mana kiristaanaa hojjechaa waggoota 12 mana qulqullummaa keessa jiraatte. Manni kiristaanaa keenya ayyaana guyyaa muddee 3 giiftii dubree maaramiin addunyaa hundumaaf kan ta'u gammachuu Yesuus Kiristoos dahuudhaaf qulqullummaadhaan mana kiristaanaa keessatti mana qulqullummaa keessatti guddachuudhaaf gara mana qulqullummaa guyyaa itti seente kan kabaja olaanaadhaan faaruudhaan ni kabajjii ni yaaddatti
waaqayyoonis ni galateessiti. Kanarraa ka'uudhaan ni kabajna. Egaa ayyaanni inni ijoon muddee 3 gara mana qulqullummaatti galu giiftii qulqulleettii Dubroo Maaramii kabajna jechuudha. Kutaa 42ffaa ixaanu keessatti guraandhala 16 kakuu araaraa kan jedhamte giiftii Dubroo Maaramiin maaliif akka kabajamtu wal wajjin ilaalla. Hanga yoonaatti kan nu faana ture maqaan Waaqayyoo kan galatoome nuuf haa ta'u. Kan baranneen firii jireenyaa nu haa buusisu. Amiin.